afaan takkaa nu taasisi. Ka facaafanne nuu haa tolu. Ka horannu nuu haa tolu. Ka daldalate haa horu. Afaan takkaa rabbi nu haa taasisu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi ol nu haa fuudhu. Rabbi nu ijaare nun diigin. Rabbi nu ijaare nun diigin. Rabbi nu haa dabalu. Ilmi keenna haa guddatu. Ka baratu haa baratu. Ka dalagatu haa dalagatu. Afaan takkaa nu haa taasisu. Diina keenna nurraa haa cabsu. Ka ijaan nu laale ija haa jaamsu. Ka sammuun nutti yaade sammuun isaa haa dhootu. Ka miilaan nutti deeme miilli haa cabu. Ka harkaan nu qabe harki isaa haa cabu. Huraa bulaa. Walgayiin kuni ka barbaachisee fi ilmaan arsiisi koomandoo sirna ifii, gadaa ifii, aadaa ifii, tawaggaa 138 dura jalaa badde. Isii tana deeffattee wanni nu facaase. Wanni addaan akkanatti bakka bakkatti biyyumaa naannoo nu fakkeesse gadaan teenna nu jalaa dhokattee gadaan buluun hafnaani sirni keenya akkanatti nu jalaa laaffate. Arsiin sirna gadaa keessatti illee seenaa qabdi. Bara qubaan bultan moo lubaan bultan jedhan namni nu qubaan hin bullu lubaan bulla jedhee arsi. Nu qubaan hin bullu lubaan bulla warri jedhee harka muraa fi harma muranii fixan ilmaan arsiiti. Ilmaan arsii arra dhiisi. Baroowwan san keessatti illee seenaa qaban. Biyyi tun oromummaan jiraachuuf wanni isaan hin godhin hin jiru. Baroota dheeraa isin argitan kana inni hin milkaa'iniif malee ilmaan arsii qabsoorraa guyyaa tokko teettee hin beeytu. Gabrummaan naan malti jettee fudhattee hin beeytu. Manni Baalee, manni arsii, manni sikkoomandoo ka sirna kana keessa diddaa gabrummaatiif namni ilmi isaan du'in hin jiru. Namni obboleessi isaan irraan du'in hin jiru. Namni biyyaan bahiin hin jiru. Akkaataan itti deemuun jiru haalli yeroon ammaa kun barbaachisu. Tokko tokkoon deemuurra tokkochummaa waan ta'eef tokkochummaan arsiin asitti dalayyatuun ammoo Oromoo guutuu tokkochummaa akka ta'uuf wanni amma tokkochummaa kana barbaannuuf Oromoon haa tokkoomtuuf tokkummaan teennan diigaminiif baroota dheeraa waggabrummaan turre san akka isin hundi beeytanitti tokkummaa dhabnee gabroom. Tokkummaa argannaan hamma amma arganne kana argan. Ammallee yoo taate ilmaan sikkoomandoo waan biraa hin barbaadan. Wanni arganne nu harkaan badinii dhalu. Wanni arganne nu harkaan badin. Nama tokko jaalachuu nama tokko jibbuu miti. Dhaaba tokko jaalachuu dhaaba tokko jibbuu miti. Sirna bulmaata ofii uumaa waaqaatiin wal qabsiistee gumaa seera murtee qeerichaa qeerittii seera murtee mukaa seera murtee lafaa seera murtee bishaanii seera murtee seera kanaan itti wal bulchaa akka turte hayyoonni illee abbootiin gadaa illee nutti maa kan jedhan keessa dagatnee sirni bittaa naftanyaa nu gachisiisee wallaallee aadaa teenna gadi dhiibnee faffacaanee wal dhabnee wal bannee akka turre seenaan hin yaadata. Kana haga waggaa 2-3 hin deebisna jennee abbootiin gadaa irratti yaalaa turre. Wanna abbootiin gadaa kaleessa dalagaa turte karaa waliin dhiibnee sirni abbootii gadaa sirna dhugamaan duudhaaf uumaa of keessaa qabu ka dhiibbaan qabne ka nama tokko hin qabne ka nama tokko miine ka dhugaa keessatti hundaa'e gara garatti nu balleessanii nuun gabroofatuuf nuun saamuuf nu keessa galanii biyya teenna ta aadaa guddaa fi seenaa of keessaa qabdu ta uumamaan illee waan rabbi faaye
Ufkes agak busan ganne da ganne agar garbanne jen hindep sna jenne ala turre numijau dabe hatu bertengkar dati demne gumi mangudoti aboti gada hundefanne batin nani tibar sifan naiti demna jenne etigira karena dursine amu akma mudra tasiru batami wamba jen jela badajira amma murab bille hurinu rabase kapsong ummata miidame ummata cunqurfame qeerroon gargaarsa rabbi nu gargaareen ofirraa rabbi nurraa fonqolchee diin ofirraa kuffinne suni diinni nu rafe ammallee hin jiru tokko taanaa tokkummaa tan ammoo walitti dhumnee wal agarree jenne irree keenna jabeeffanneetti deemna waan jedhuuf marii goonee marii kanaaf hayyoonnillee abbootiin amantaallee akkuma duratti keessattuu amantaaf sirni aadaa gadaa wali bu'aa wal miidhaa waan jedhu san akka walin miini badhinnaan itti sagantaa qabanne wal barsiisne walitti himne deemuuf mariin kun nu argame yoo ta'u amma gara dhaamsa kiyyaatti as deebu wanni guddaan nurraa eeggamu walii dhaga'uu walii obsuu wal danda'uu yoo kana gad hidda gad dhaabannee jenne wanni takkaillee wanni nu injifatullee hin jirtu wanni takkaillee wanni kalee nu jalaa badellee wanni ammoo deebitee nu jalaa gara gara facaatellee yoo walii galle wanni ammoo kaleessa nu jalaa dagatamee nu abbummaa irratti dhabnee waan ofii qabnu waan ofii rabbi uumamaan nu kenneef waan ofii ammoo beekumsa ofii qabnu irratti nurraa dhaalamee jedhe san amma ammoo akka waliigalaatiin irree takkatti wal qabannee deemnu obsaan adhallee bolullee wal dhageennee marii kennallee ka fuduraaf itti deemnullee ka fuduraaf itti deemnullee waliigalaan wanni waliigalaan deemanii jiran ammoo namatti hin jabaattu afaan tokko rabbi nu godhee afaan tokko taanee akka itti deemnu kanallee walit dhaamataa yaada kiyya gabaabsee asumatti dhaamaa ulfaadhaa horaa bula. Nagaan walitti dhufnee ganda nagaa keessa biyya nagaa keessatti dhufnee taa'uu waan kana rabbiin nuun ga'uun hin arginan jennee warri kanaaf wareegamee bilisummaan margannillee nageenyaan margannillee tokkummaa keenya ka'amma hin ijaarannaa itti cimsanna jennu kanallee warri itti wareegamee lubbuu isaaniin itti dhabanillee wama amma nu arganne kana akka ummanni keenya argamuuf ka lubbuu isaa wareegellee lubbuu isaa ta deebiin qabne ta bakka bu'aa hin qabne kenne warri qaama ofii itti dhabellee isima tanaaf dhabe warri biyyaa itti ba'ellee isima tanaaf dhabe warri biyya kana keessatti hidhamee hidhaa keessattillee daranamaa ture isif kanaaf dhabe kun har'a sadarkaa kanaan kan nu ga'e inni duraa rabbii keennatu kanaan nu ga'e rabbii keenna galanne haa ga'u alhamdulillah rabbil alamiin. Ittaan suudhaan qabsaa'ota wareegamtoota ilmaan Oromoo warra lubbuu isaanii dhaban nu kajennu akka ofii beennutti ummata san karabbitti amanee warra jennataa rabbisaa naa taasisu yoom kamuu isaan hin dagannu seenaan illee isaan hin dagatu kaan illee seenaan isaan haa yaadatu kaadhallee du'aa jiru hin jira dhimma kanaaf kaadhallee miidhamaa jiru hin jira isaan illee kadhiyoma kana wareegamaa jiru illee hin jira isaan illee kanurraa darban jechuudha. Hin dagannu seenaan isaan haa yaadatu rabbiin warra jennataallee isaan haa taasisu jenna. Si komanda sirri bulchiinsi isaa odaa roobaa ture. Odaa roobaa jala dhaddacha diidama waa beeka mana sagal gama 11 ture baaliin keessa sirna gadaa yoo jennu sirna gadaa irratti hundi antikoo si jedhu barbaade sirni gadaa sirna bulchiinsaati. Sirna bulchiinsaati. Gada jechuun sirna ittiin bulmaata saba Oromoo gada jechuun namichi sirna san harkaa bu gada jechuun madda dimokiraasiiti. Kanaa hubanna. Sirni gadaa sirna amantaallee nu harkaa balleessuun akka amma isaan jedhanii waan balleessuun qabu waan taa'ee namni muratee murtii ittiin bulmaataa lafa kaatee lafaa qabu sirnicha sirni gadaa jechuun. Garagara wanni nu facaase tokko tokko amantaa
akkeessa aadaan kun gada amantaa nu harkaa balleessu hedinnaa jedhe tokko maal ta'innaa dhee facaa wanni amantaa illee nu harkaa tu'u hin jiru wanni kana sababa ta'e garagara nu baasu hin jiru sun achitti. Gadaan sirna ittiin bulmaatan heera keessaa seeran madda seera keessaa murtii madda murtii keessaa hogiin madda hogii keessaa hujan madda. Tartiiba Oromoon sirna ittiin bulmaataa baafattee lafaa qabdii ture. Heerri ka waan uumamaan kennu heera yoo jenne akka Itoophiyaatti namni tokko du'e amma nama awwaalaa jechuun uumamaan jira awwaalu. Bifti itti awwaalan garagara islaamaa kiristaanni garagara yoo awwaale seera jaraan. Seera garagara malee heerri tokko jechuun uumamaan kan jiru sana. Oromoon kenna lafa kaleessa lafa qaba. Namni lafa hin qabne lafee hin qabu yoo lafa keenna sikkoo mandollee daarii beenu odaa shan jala qabdi bulti Oromoon arsiin sadiin sikkoo mandoo manna odaa roobaa jala fincaan tuulama sadiini odaa nabee jala odaa nabeetiif odaa roobaa daariin laga hawaasha harar arfan qal'oo odaa bultum jala Odoonni kun daarii wal daangessu qaba. Booranaa Gujiin odaa mormori. Ilmaan Maccaa odaa hullee yookaan odaa bisilka jedhan isa jala bulaa ture. Amma onni tokko kan hin galintu jira. Odaa keenya jalatti abbaan eenyus ikkuma amantu. Sirna gaafa tumattu arsiin waliigala Oromoo yoo tuman odaa roobaa jalatti tumaa turan hangafni odaa roobaa jala waajjira lama jira waajjira waliigala Oromoo odaa shananuu ka hoggan odaa roobaati deebi'aa isa jalatti immoo sikkoo mandu isa jala bulaa ture odaa roobaa kana jalatti bule abbaan isaa odaa roobaa dhaddacha diddamu. Gamana salgan gamanaa dhaddacha qixiibetii hoogganaan yookaan akka dhaddachi naannaa qixiibe ture. Sirni malkaa uumee isaa laga Hawaashiyaa sirna odaa eenyuti odaa roobaati. Sirna odaa roobaa keessa arsiin gadaa qabdee gadaa qaba. Birma Jibuutti Moorata Baraa roobale gadaa shananuu tartiiban qaba. Kan beennetu gadaa waan hin qabne seera. Lukoo godhataniif luka sidaamaan ta'an amaamaa kuffiyyaa godhan arabaan Oromoo natsa. Oromo jechuun dhiiga Oromummaan dhiiga amantaan kan abbaati Oromummaan dhiiga dhiigoma kanaan qayyaruu hin jijjiiru yookaan hin danda'uwan araba ta'uu hin danda'u amantaa waan fedhen ta'a kiristaanan ta'a islaaman ta'a. Oromummaan dhiigummaa narraan baatu dhiigummaa teenna tanaa beennu dhiigummaa yoo beennu dhiinni kiyya maal yoo jedhu Oromo Oromummaan kun Oromummaa amma gisee mirgi kennamee waa marti qajeel dubbadhaa nuun jedhe rabbiin keenna seenaa nuun jedhan biiroo geennaan akka durii waa xabaqaa bitannaa nu gusa nuu tole ofii filannaadha. Rabbi ummata keenya afaan tokko jechaa godhu. Kanaaf kana eeggatu baay'eetu jira kataraa eeggatu baay'eetu jira sirna ganama wal argisiisuu fi ummanni keenya wal beekee afaan tokko biyya keenya rabbi haa taasisu. Jijjiirama amma dhufe kana keessaallee waan argachuu qabnu waan irratti hojjechuu qabnu waan gargaarus addaan baafannee mirga dimookiraasiidhaaf. Bulchiinsa gaariidhaaf bakka bu'aa ofii argachuudhaaf falmachuun dirqamu meeroon gaafatu jechuudha. Kanaaf wanti waltajjiin kun irratti xiyyeeffachuu qabu Oromoo ammaa achi rasaasni kamiyyuu kuffisuu hin danda'u. Bombiin guddaan nu kuffisu tokko garuu hin jira. Bombiin sun tokkummaa dhabuudha. Akka Oromootti tokkummaa qabaachuu qabna. Akka Asoomaatti tokkummaa qabaachuu qabna. Akka Sikkoo Mandootti tokkummaa qabaachuu qabna. Deemee wanni barbaadamu uummanni Oromoodhaan mirga isaa akka argatu, dimookiraasii isaa akka gonfatu, bulchiinsa gaarii akka argatuuf, abbummaa qabeenyaa isaa akka mirkaneeffatuuf waan ta'eef
namni kana qabatee deemu hundinu eessaa haa dhufu eessaa Oromoo taanaan nama biroos taanaan kan keenyaa jechuudha. Kana jala burree itti baana. Waa'ee tokkummaa irratti gonkumaa yaa'ii wayiitu hin qabu. Tokkummaan barbaachisaadha. Yoo tokko ta'uu baanne hin diigamnaa jechuudha. Yoo tokko taane ni ijaaramna. Kanaafuu kanarratti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Ijaaramuun, neetoorkii qabaachuun, wal dhageeffachuun, walitti deddeebi'anii haasa'uun, waliin mari'achuun waan badii qabu hin fakkaatu. Wanni badii qabu gandummaa fi iddoo keessa deddeemuudha. Kun dhabamuu qaba jechuudha. Hunda caalaa waa'ee naannoo keenyaa nagummaa isaa, jireenya isaa Oromiyaa akka Oromiyaatti eeguun dirqama keenyaa jechuudha. Abbootiin gadaa hayyoonni Oromoo irratti qabsaa paartilee siyaasaa walitti fida Oromoo tokkoomsaa isiniin jedha. Galatooma. Dhugaan barbaachisaadha. Nuti hawaasa dhugaan wajji deemu yoo taane dhugaa irratti yoo hundooyinee deemne gaara jeessina. Waan amma haasawa dheeraa haasawame kana hundaa'u firee itti godhuu dandeenya. If keessatti dhugaa ijaaruu danda'u qabna. Dhugaan haqiiqaa jedhamti. Haqiiqaan tun daqiiqaa jedhamti. Waan akkaan xiqqaa kan mul'anne waan bu'aan isaa akkaan guddaati. Hedduun namaa sagantaa jireenya isaa keessatti waan deemuuf kan beekne, sagantaa isaa kan beekne, adeemsa isaa huji'ee deemu malee kan hubanne tahee waan mul'atuuf dhugaa nu barbaachisa. Dhugaa mana manaan, ollaadhaan, firaan hundi keenya wal jabeessuudha, kan wal jaalachuudha, kan waliif quuqamuudha, wal beekuu qofa osoo hin taane waliif beekuu kan keessaa qabu jireenya akkasii jiraachuu nurraa eegama. Tokkummaa ijaaruuf. Lammaffaa wal jaalalaan deemuu danda'u qabna. Ibsa ejjennoo. Akkuma kalee sagootawwan Oromoo gabrummaa hiddaan buqqifne tabuqqaates akka hin deebin irratti ni hojjenna. Tokkummaa abbootii gadaa Oromoo sikkoo mandootiin jalqabame kana kutaalee Oromoo hundatti akka babal'atu cimsinee hojjenna. Saamicha lafa Oromiyaa buqqaatii fi ajjeecha ilmaan Oromoo irratti adeemaa jiru mootummaan tarkaanfii fudhatee akka dhaabsisu ni gaafanna.
Yeah, sure.